Bio Production. Bio Production. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunis jecha sore sakeenyaati waan ta'eef anis lama daree kabajamoo obbo Kadir Johar kantiibaa magaalaa Dirree Dawaadha. Kabajamoo obbo Ibrahim Yusuf itti gaafatamaa paartii badhaadhina magaalaa Dirree Dawaadha. Kabajamoo obbo Qajeelaa Mardaasaa ministeera aadaa fi ispoortii federaalaa. Kabajamtoota hooggantoota mootummaa naannoo Oromiyaadha. Kabajamtoota hooggantoota godinaa kan akka obboleettii Ikraam Tahaafaa akkasumas magaalaa Shaggar. Kabajamtoota qabsaa'ota wallistoonni keenya wallee qofa osoo hin taane faajjii qabsoo bilisummaa uummata Oromoo warra qaanqee qabsiisaa turan warra gabrummaa ifirratti akka jibbanii biyyaa bahan taasisan kabajamtoota isiniifis ulfinaa isinii mala. Kana qofa osoo hin taane aktiivistoonniinis har'a teeknooloojiitti fayyadamuudhaan sadarkaa uummanni irra gahee fi irra gahuuf malu agarsiisuudhaaf yaalii gootan karaa keessan hundaan carraaqqii gootan kabajamtoota abbootii gadaa. Kabajamtoota hambaa habalee xittee haftee jaalatamtoota qeeroo qarreewwan kalees waan keessa turre osoo hin dagatiin har'a bakka irra geenye kanas fuula duras dhaqqabsiisuudhaaf asitti argamtan kabajamtoota ulfaattoota jaalatamtoota hundinuu baga ija rahmataatiin baga ija nagayaatiin wal agarre baga guyyaa kana keessa. Guyyaan har'aa asii wal agarre kuni guyyaa dubbachuullee maluu miti hedduu waan nama dhibu waan hedduudhaa jira. Kana jechuun namni namaa emooshinii qaba, miira qaba waan ta'e jecha dubbiin miiraatu nama dhibdi. Nutis akka dhaloota qubeetti waan kaleessa sooressi keenya jaarraan abbaa gadaafaa osoo fedhii isaanii qofa jiddu galeessa godhatanii ilaalanii akka Harargeetti ati yoo jette nama tokko ofitti aansuudhaaf hin maxxansuudha waan ta'e jecha kabajaa dhabuu osoo hin taane daran if hin maxxansuu nama hedduuf hin maxxansuu hin dandeessu nama tokko immoo maqaa tokkoon dhooyitiif hin maxxansuudhaaf sii laafata siif gargaara waan ta'eef ati jennee fudhannaa atii tan akkanaa fudhattanii barbaadu warri biraatis. Sooressi jaarraa abbaa gadaadhaa akkuma namni hundinuu beeku ilma sooressaa turan. Ilmi sooressaa kun jiruuf jireenyi isaa jiruu qananii bara biyyi rakkoo keessa jirtutti bara biyyi maana uumtee jirtutti warri silaa biyya bulchan abbaa isaanii bira dhaqanii mari'achaanii akka turan malaa marii dhawachaa akka turan isaanirraayis gorsa fudhachaa akka turan namni sirna mijaawaa akkasiisan keessa ture garuu fedhii fi qofa jiddu galeessa godhatee osoo hin ilaalin ani ummata gabroomee qabaa ummata gabroomee kana bilisoomsuudhaan qabaa bilisummaa kanaaf immoo tarkaanfii jalqabaa bu'uuranaan lafa kaayuu qabaa jedhee murteeffatee qabsoon karaa gurmaawaa ta'een seenaan akkuma reefu obboleessi keenya yuunivarsiitii irraa kaasisanitti karaa adda addaatiin dubbatama. Seenaa abbaa himata, seenaa abbaa katabataa, seenaa abbaa barreeffata waan ta'e jecha yeroo jalqabaatiif gabrummaa keessa uummanni Oromoodhaa akka jiru bayyanachuudhaan abbaan kiyya jiruu mijaawaa keessa yoo jiraates nuti rakkoo keessa jirra akka sabaatti akka Oromoo bal'aatti rakkoo keessa jirra waan ta'eef karaa gurmaa'een firraa lollee faccisuu qabna jedhee qawwee lamaan dirree lolaa bosona beektan san namni dura seene Sooressi jaarraa abbaa gadaati. Sooressi jaarraa abbaa gadaa uumamaan warri itti dhihaatan nuti seenaadha barannee warri itti dhihaatan dhugaa himan nama waa hundaa olitti namumaaf dursatan.
nama waan arra harkaa qabu qofa osoo hin taane waan boru harkachuu maluuf qabsaa'u. Nama godinaan nama hin qoonne, nama amantiidhaanis nama hin qoonne. Obboleeyyan isaa qabsaa'ota gootota godina adda addaa keessa jiran qabsoon tun Harargee qofatti yoo biqilte kophaa isii fi nama hin dandeessu kutaa Oromoo biraatiin dhaqqabsiisuudhaan qabatee bifa adda addaa jijjiirratee qaanqee qabsoo uummata Oromoodhaa kun karaa ijaaramaa ta'een karaa adda bilisummaa uummata Oromootiin kutaa godinaalee adda addaa Oromoo keessa galchuudhaan kan akka goota Jeneraal Taaddasaa Birruufaa wajjin ta'uudhaan gootota himamee dhumne akkuma reefuu keessanitti goonni Oromoodhaa kumaaf idila waan ta'eef isaan san bira dhaqqabsiisuudhaan har'a akka bakka kana dhaabbannee magaalaa Finfinnee kana dura afaan Oromoo mataatti ol qabatanii dubbachuu hin dandeenye san keessatti goota keenya faarfachuu danda'uu keenyaaf duraan dursee galanni Rabbii tokkichaaf haa ta'u. Itti aansuudhaan bu'uura qabsoo kalee lafa kaayyatan san giddu galeessa godhatee paartiin badhaadhinaa qabsoo uummanni Oromoo ganama manaa beeksan dhugoomsuudhaan jaarraan abbaa gadaa sooressi keenya har'a ni du'ee jennee mataa gadi hin qabannu. 4 kiiloo jira kana waliif gallamu waliin galu. Qaamni bilisummaa uummata Oromoodhaan kaleessa qabattee turte san har'a firii godhatteeti. Oromoon kutaa adda addaarraa walii galee afaan tokko dubbatee loqoda tokko dubbatee waan teessuudhaan Oromoon tokko ta'uusaa agarsiisuudhaan cafee mataa isaa tumatee Oromoon hangafa waan ta'eef Oromoon hangafni waan hunda ba'ataas waan ta'eef quxisuu warra nutti aanuu fi warra nurra jiraniis haammatee ilaalcha ida'amuu jiru kanaan Oromoon waan dhabu tokkollee waan hin qabneef iddas warra nu gadii warra gartee nutti aanan obboleeyyan keenya wajjin miira tokkummaatiin miira walqixxummaatiin jaarraan abbaa gadaa faa qabsoon isaanii olaantummaa warraat deebifannaadhaan manaan baane Oromoon akkuma uummata biyya kanaatti akkuma saba biraatti mirgaa isaaf mala bilisummaa isaaf mala gadi hin jennu oomishnee kabiraan nyaachifnu nuti warra kaaniin walqixa jedhee manaa beeke san dhugoomsuudhaaf har'a paartiin badhaadhinaa qaanqee san fudhatee ifatti godhee har'a akka wal agarru taasisee waan ta'e jecha hooggansa keessaniif ilma keessaniif ilma jaarraa abbaa gadaa Dr. Abiy Ahmediif yeroo takka bineelda kana addunyaa kamuu keessatti perfectioniin yookaan immoo gaafii dhibbi tokko yoo jiraate dhibbarraa dhibba fiduun yookaan dhibbarraa dhibbaa ol fiduun ni ulfaatti. Harkarra caalaa takka deebii yoo deeffatan yoo argatan hanga hafte immoo ta argatan darbanii ta argatan gatanii osoo hin taane ta argatan jabeeffataniiti ta hafte immoo barbaada sanuu malaa mariin. Karamii badde wanni tun wanni haqaatu bitaan immoo mirgaanii duraan immoo duubaanii wal mari'ataniiti waan hafte san barbaada deeman. Gowwaan yeroo hunda waan hanqatte qofa laala. Gamni immoo waan guutuu ta'e waan jirtu san laaleeti waan hanqe itti barbaada. Uummanni Oromoodhaa hangaarraa gatii kafalaa turan har'a gatiin isaanii suunfala harkatee afaan harkatee bakka sirna qabaachaa jirrutti bakka biyya hoogganaa jirrutti har'aas waatu na hafe jedhee ka'eef duuba mil'atu yoo Rabbi duubaaf isa uumete egaa hin beenu Rabbi duratti isaa deebisu jenna. Reef abbaan kiyya obboleessi kiyya adeerri kiyya asii wanni inni kaase gaafa sooressi jaarraa abbaa gadaadhaa akhiramu. Kophaa isaa sodaa tokko malee fidee bakka gartee qabriin isaa afaanti kan banne qabrii nabaluu san jeeni keenya san asii je'ee bakka akka arkuu dandeenyuuf bara san keessatti gatii kafale boodaas waan hin kaasuun qaba. Kun waan xiqqaadha jennee hin fudhannu. Garuu reefu akka komiitti warri godinaas bulchaa ture ittiin muufadhee je ani immoo afoo hin alillaa ji'inii siin jechuu barbaada. Sababni isaa baraa deemaan gadaa deemaan namni gaafa sirna qabu waa hundaarraa bareeda yoo uffate irraa bareeda
yoo dhukkubsatellee irraa bareeda. Namni gaafa sirna hin qabne gaafa bilisummaa hin qabne uffatus akka qullaatti uffanni isa hanqata. Hamilee kana dabe duratti gaafa wayyaaneedhaa san ni beeytanii warri aangoo qabu gurguddaan osoo tattaa'uti waardiyaan warra sanii ni beeytan keessattuu warri Harargeedhaa. Kontirobaandiidha ture bakki wanni guddoon gaafa san sochiin diinagdeedhaa. Haawwan keenya feestaalaan meeshaa dabarfachuu bakka hin dandeenyetti warri kaan waardiyaan isaanii guddaan isaanii ichi jira barri san uumamuu isaatu hin beeku. Garuu keellaa kana waa jennaan durumaa banan. Gaafa san wanni san fide namichi san jabaa ta'e osoo hin taane jabinni gadaa wajjin, jabinni sirnaa wajjin, bareedinillee, mul'annillee, beekumtillee. Tanaaf bara san keessatti osoo sodaa tokko malee quuqamee Oromoon akka har'aa kana bittinnooytee gabrummaa jalan turtu. Waggaa muraasa booda bilisoomneeti akka guyyaa har'aa kanatti magaalaa Finfinnee handhuura naannoo keenyaatti waliigallee waa'ee jayina keenyaa kana mari'annaan ijji halaala waa arguu dandeessu. Gatii hunda kafalanii har'a faanti isaanii kan banne qabriin isaanii bakka mul'achuu dandeessutti akka dhaabbatan warri godhan seenaan isinii haa kafaltu. Nuti waan isinii kafallu hin qabnu, seenaan isin haa yaadattu, bilisummaan teessanii jechuudhaan barbaada. Galataan qaba. Galanni ani qabu kun galata lammiiti, galata sabaati, galata warraati. Har'a sadarkaa kanatti akka walitti qabamnee hayyoota hedduu qabna, warra beekumsa qaban hedduudha qabna, warra hamileedhaan fuula duratti dhaloota boruu kanaaf waa gumaachuu qaban lakkoo isaan himameen hin dhumne qabna. Kuni akka fiixa bahuuf qaamni gargaaraa turan akkuma reefu asii mogga'etti Sooreys, Juneedii, yaadataa Juneedii maqaa kanan hundinuu fudhannee jirra jeetiin amanaa inninis ol ka'ee fudhachuu isaa nu agarsiisutu irra jiraata jeetiin amana. Galatoom. Har'a booda mogga'ee jira jechuudha. Akka paartiitti osoo hin taane akka sabaan moggaafne. Booda dubbii biraa jalan fidinaa. Booda dubbii biraa jalan fidinaa jechuu barbaadeeti. Kalee qabsoo kasiisan ibidda qabsiisanii qaanqee bilisummaadhaa qabsiisan san har'a fiixaan baafnee jirra. Fiixaan baasuun bilisummaa jechuun afaaniin qofa dubbachuudhaa miti. Abbaa sirnaa ta'uun akka kaleessa waa alaa dubbatan san qofan taatu. Namni gaafa warraa wajjin haadha abbaa wajji galuu fi gaafa gartee maqoochi bahe, gaafa goojoochi bahe, gaafa haaloo dhaaniifiitti bahe, itti gaafatamummaan tun wal qixaa miti. Nuti warra achi bahe sani. Wanni hundi itti gaafatamummaa keenya jala jirti. Nuti ambaasaaddara uummata kanaati jenneeti amanna. Kanaaf waan hanqattees akkuma dhiiga ilkaanii reefu jaansan garii liqimsaa garii tufaa malee akkuma kalee halaalaa dubbannu san qofa waan hin taaneef gaafatti siqan dubbiin akkasii miti waan taateef har'a keessattuu dhaloonni qubeedhaa warri amaanaa kana fudhannee fuula dura tarkaanfachiisuudhaaf qabsaawaa jirru hundinuu faanta sooreysa jaarraa abbaa gadaa san faana bu'uudhaan amaanaa fudhachuudhaan ammas gabrummaa faarsuu osoo hin taane waa'ee bilisummaa faarsuu, waa'ee bilisummaa dubbachuun barbaachisaadha. Sooreysi jaarraa abbaa gadaa jecha tokko jaadii jecha sadiin harkadhe. Nama guddaa tokko biraanis niin ga'e. Jechi san maal jaa? Duratti akkuma hundinuu beeynu Harargeetti ammallee bakka takka takka ni jirti jeetiin amanaa. Ati maali yoo jaaniin ani Islaama jaa malee ani Oromoodha jechuun tuni akkasumaami. Ati Islaamaa amantii teeti Islaamaa garuu sabni kee Oromoodha jaaniitti himuudhaaf abbaan kiyya faanii yaadadha. Haakimaa nama wallaanaa eega wallaanee fixe booda maallaqa sirraan fudhadhu deemii nama 10 ati Oromoodha jii himii jaanii warra akkasii waliin himaa turan. Akkasii himaniiti Oromummaa tana dammeeysan. Eega tana godhan booda ati Oromoodha sabni kee Islaamaa. Sabni kee Oromoodha amantiin ta'e Islaamaa garuu gabrummaa jala jirtaa tana himuudhaaf
hanga gartee Oromoodhaa dammeessan san yeroo dheertuu irraa fudhatte. Duuba san booda sooressi jaarraa abbaa gadaa maal jedhanii Oromoon waliif galti. Ni bilisoomtiisi. Duuba gaafa bilisoomte san wanniin ani irraa sodaadhu wanniin irraa shakku. Hanguma amma gartee ati sabni kee akkana jennee yeroo irraa fudhanne nu fudhatte. Akkasumas ammaas ati gabrummaa jala jirta jennee hangatti waanne kana gaafa bilisoomtees bara ati bilisoomtee jechuudhaaf yeroo hangana nurraa fudhatti jeetta barfata. Kanaafuu dhaamsi kun kalee nu dabre waan ta'ee jecha arra ati bilisoomtee jedhanii sitti himuudhaaf yeroo dheertu san nurraa fudhachuun nurra hin jiraatu. Waa hundaa walitti abbaa sirnaa ta'uun qaanqee kalee qabate san daara jijjiiroo osoo hin taane qaanqee san qabsiifatanii ifarraa arkuun ifa qofa osoo hin taane ibidda sadii waa bilcheeffatanii nyaachuun hiyyummaa osoo hin taane bilisummaan kana booda diinagdee irratti harka wal qabatanii sossoo'u. Waa'ee garaagarummaa qofa osoo hin taane waa'ee tokkummaa utubuu dubbachuu. Garaagarummaan loqodaa, garaagarummaan amantii, garaagarummaan godinaa Oromoo jidduu jiraachuun irra hin jiraatu. Maaliif jennaan waliigalleetti bilisummaa kan arganne waan ta'eef. Keessattuu dhaloonni har'aa, dhaloonni amaanaa jaarraa abbaa gadaa farraa fudhanne kun fuuldurri bal'ina tahuu qalbii teenyatti himnee siqilee xiqqeessinee carraaqqata jabaachuu oduu xiqqeessanii waan mul'atu waan boru seenaan itti nu yaadattu. Hojjechuun waa hundaa walitti barbaachisaadha waan ta'eef warra seenaa qofa dubbatu osoo hin taane warra seenaa dalagee dabru akka taanu amaanaa dabarfachaa obbo Qajeelaan Mardaasaa isaan qaamaanuu sooreessa jaarraa abbaa gadaa fa'aa waliin paartii tokko keessaas turan waan ta'e jecha qaamaanis isaan beekan waan ta'e jecha nama laalan mul'atu ka dhaabbatu mul'atu ka taa'u mul'atu nama gartee Rabbi haa araaramuuf jannata Rabbi haa qootuuf kabajaadhaan gamana dhuftanii akka ergaa dabarsitan afeeruuf galatooma fayyadaa.